Babbareenni kee yaa lafa gammachuu hundeen qabne badhaasa galgala garuu du'a galaasa Okkolfaa sifaana imaluuni biyyoo kuulee jajee ol kakaasa lubbuu gara si oolitti calaasa Namni maaliifi namni maali Maafi faraddu taloota amma murtilaattu Hallelujah. Amen, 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 amen. Galanni irraa qafra lafaatti siifaa ta'u. Gooftummaa keef siyaa galatu. Arjummaa keef siyaa galatu. Waan nu gargaarteef ulfaadhu. Hidhaa lafa narraa hiikaa jirtu. Naayis. Amma sanoo faarfannaan nakee adumuu dide. Yesus hin galanne siifaa ta'u. Afurri kee gara lafa kanaa dhufu. Ayyaanni kee gara lafa kanaa dhufu. Sagaleen kee gara lafa kanaa dhufu. Boochi lafa narraa taragamu. Gaddi lafa narraa taragamu. Ergamoonni Lusiifera waraanaman lafa kanarraa. Ameen jedhaa baasaati. Haleluuyaa. Ha waraanama qilleensa kanarraa. Ha waraanama namni dukkanaa. Kenne mucichas gadiitti ishee irra kaa'ee ishee adeemsisee. Isheenis achii baatee lafa onaa Bersheebaa keessa hin joorte. Yeroo bishaanichi qalqala keessaa dhumetti Aggaar mucicha wuxii tokko jalatti gattee kana booddee hamma darba eeboo irraa fagaattee fuullee isaa dhaqxee teesse. Ishee yommus mucichi du'uu isaa mucichi du'uu yommuu mucichi du'uu taa'ee hin ilaalu. Mucaa kooti kun naaladhaalu baasii gati balagada. Haala ishees mucaa ishees walitti qabii gati. Ani waan gaaffii guddaatti galee. Maaliif halli koo jedhe? Kan kaleessa fide Saaraa kanarraa yaa Yerusaalaa ani gidduutti akkubadhe yaa Waaqayyo. Macaafa qulqulluu keenya kee waan tokko na ajaa'iba. Yaaqoobi waggoota dheeraa ishee akkas kalaamsuudha. Yeroo mana goyoomse ba'e abbaan isaa ijatuun argu jaarsichi barreesseeraayyuu gogaa oolaa harkatti maratee abbaa goyoomsee jaamaa goyoomsee manaa ba'e. Biyya ormaa keenyaan amma immoo biyyuun isaa jaamaadhaan isa goyoomse waan facaasee yaame. Kana booddee Raaheliin nan fuudhee waggaa torba hojjetee kottu gaarra galgala intala kee fudhadhinnaan galgala amaamota baafatee dhaqee gaafa inni fuudhee fidee dhufe manaan ga'u. Ganama yeroo ka'e ilaalu iji ishee jabbee isaatti sanni manaa goyoomse manaa kee fakkaata waaqa laala. Yesuus waan facaafte amta waliin jedhame. Tidak waan facaafte amta jedhanii. Siyoolaa jechuun istes. Waan facaafne am. Innaan kana booddee gamma kana rakkatee jedhe maama kana goote biyyuu isaatti baay'ee aarii maraate. Ta'utti gadi gatur hojjete gatur badhaasa hojjete gatur boqonnaa ishee beeksisi hojjete ammas gatur hojjetu ishee fuudhee akka aadaa biyya keenyaatti qotisuu dura hangafa dura qotisuun heerumsiisanii maal duraan mul'atti dhimtu jechaadhuma fuudhees waggaa torba hojjetee fuudhe. Naa waggaa torba hojjetee gaafa fuudhee dhuftee dhala dhabde waggaa 21 isheen rakkateef dhuftee dhala dhabde. Gaafa isheen dhuftee dhala dhabdee baay'ee ulfaattee waan godhu gaafa dhabeedhu jecha hin jette kee waan tokko sinitti beedaruu barbaada. Yaaqoobii waamtee Yaaqoob eenaan yookaan mucaa kenne yookaan of ajjeesaa jette. Yoo takkeen Raahel yookaan mucaa kenne yookaan of ajjeesaa. Ati maal taatee Yaaqoob? Mucaa namitti Waaqayyootu kenna. Mucaan kennaa Waaqayyooti harka Waaqayyoo keessa mucaan malee harka namaa keessa miti. Akkamitti yaaddaa? Saaraaf Raahel baay'ee wal fakkaatu. Gaafa duraa mucaa barbaannaa Aggaar bira deemiin kan isheeti. Har'a immoo hojii na rakkifte na ajajamuu deennaan hojiitti baay'isiin kan isheeti. Har'a munurraa baasii gatiin kan isheeti. Abiraam gidduutti qoramaa ta'edha. Isa fidee kanatti dubbatu Yesuus. Itti siifaa dubbatu Yesuus. Iyyeerkoo cufatee taa'e. Haleluuyaa. Iyyeerkootu cufatee taa'e jiguudide. Danqaa torbaa cufame. Naanna'aa iyyaan jigaayile Waaqayyo. Iyyaan jiguudide lama iyyaan jiguudide sadii iyyaan jiguudide afur iyyaan jiguudide shan iyyaan jiguudide ja'a iyyaan jiguudide torbaffaa irratti wal fudhate. Ittuma biyya keenya jigaa gadi garagan. Ganama kana dhugaa Waaqayyo isa jiraataa iyya keenya godhi injigaa. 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 Cimaadha
Jalaliin jalloonni jalqaraadhaan cufachi kee fuula kee duraa argita. Maaliif beektaa? Waaqayyoo tokko dubbata. Iyya kee ol fuudhi malee, sagalee kee ol fuudhi malee, binaanna iyyi malee, afaan hin qabatin rakkina keetti iyyi malee. Waaqayyoo baasi fuulduraa konkolaachisa. Injigan. Malan godha nama lama sadii rombu'a yoo si namanti dhaggalu. Nama lama sadii rombu'a. Injiga. Waan bara dheeraadhaaf kattaa ta'ee dhaabate. Abboota kee kan gufachiisaa ture. Harmoota kee gufachiisaa kan ture. Siin gufachiisaa kan ture. Bara dheeraadhaaf loltee mo'achuu kan dadhabde. Wal'aansoon jireenyaa kan suwaxale. Garatti qabdee qulqultu kan dhabde. Har'as ani cimaa dheedhee si fuuldura kan dhaabbatu. Dhugaa Waaqayyoo isa jiraataati. Iyya kee ganama kanaan injiga. Hallelujah ina sagale kutara. Injiga ina amantiidhaan. Tokko. Lama. Sadii. Afur. Isa lama irratti. Injiga. Bandera kenne baasi. Rachela laba sandara laba dia. Ropanama laba sandara laba dia. Dhugaa Waaqa jiraataati. Harjuu kenne rakkisaa waggoota lakkaa'e. Guyyaa kee rakkisaanni waggoota lakkaa'e. Barakee lakkisaanni waggoota lakkaa'e. Sinachee sagaayidee kan sitti fakkare. Mul'ata kee qoraattii jala takka digattu kan godhe. Qoraattii coba qoraattii jala mul'anni kee bara dheeraaf harka kee keessaa gatame. Haleluuyaa. Abdiitti dhabdee saaba turuu kan uummanni kee goolame. Dhugaadha Waaqa duratti wal qixxaatee argite ganama kana. Tesiqiidhaa kiyyoo sargitaa jedha faarfannaan tokko. Ameen haleluuyaa. Namatti siqeefitti siqa Yesuusa. Akkene Waaqayyo yaa Iyyaasu Yordaanos kanatti namoota kakuu baatan luboota kakuu baatan itti dabarsi. Ajaji citaa Yordaanos. Nama ajaja maqaa gooftaan galaanni baroota dheeraaf eebba keenyaa ta'e citaa ganama kana. Ajajeera citaa ganama kana. Ajaji Iyyaasu citaa. Ajaji sanduuqa kakuu baatanii galaanicha karaa dhawwate taa'alitanii. Garuu sanduuqi kakuu harka isaanii keessaa dhabamee luboota jedhe. Sanduuqa kakuu qabadhaa galaana saba rakkisatti lixaa citaa. Haleluuyaa. Iccita boonjitu. Nice. Iccita. Ora bagalabas. Iccita. Dibara dheeraadhaaf karaa darbaa dhaloota oowwate. Haleluuyaa. Iyyannaan taani dhagahamuu kan dadhabame. Bakka itti yaadamu kan wal dhaalame dukkanni sabatti haguugame. Haleluuyaa. Waaqayyo dubbannaan iccita. Waaqni Gooshenii Waaqa ta'ee Gibxii dukkana uwwisee irras diinota kee irratti dukkana uwwisee biyya keef ifa guddaa laata Waaqa. Dhugaa Waaqni. Amanii duwwaa. Ishakina amanaa malee. Intaa mootu. Intaa. Iccita. Ajaji sanduuqa kakuu kana. Sanduuqa kakuu kana baatanii galaana saba koo rakkisee taa'alitanii. Sodaatee itti lixidha kutaa'edha Waaqayyo. Seeni gargaara kutaa'edha Waaqayyo. Waan bara dheeraaf dabba sinoo wata seeni jedha Waaqayyo gara magana. Leeraas nam kutaa jedha Waaqayyo. Waatu cita. Dhugaa Waaqa jiraata ganama kana waatu cita. Ayi mul'ata. Waatu cita. Waatu cita. Ora bagas waatu cita. Iji kee argu. Warri naqanii arganii dhufanii Kaalebii fi Iyyaasuun hin lolla, hin moona akka biddee keenyaatti isaan nyaanna. Eenyuun Yibuusota, Hiwoota, Heetota, Amoroota, Amoonota, Me'uunota hin moona akka biddee keenyaatti isaan nyaanna. Warri olola dhagaan immoo nu isaan biratti qorophisa bakkaan naadhaa qotannu caccaalaa jedhan. Nan arge waan ta'eef hin moona. Anda kee argee himmoona. Warra maqaadhaan malee amileen hin jirre maqaarra caalu maqaa isiin himmoona. Dukkanni kee kun mo'amee ija keen argita. Andeera Waaqayyoo dhaggeeffate. Akkana Waaqayyo akkuma sheesiin jette godhe. Garuu mucichaan gatu mucichaa wajjin hin jira Waaqayyo. Ameen haleluuyaa. Yoo isin gattan waan yoo saaraa jibbite waan yoo ati jibbite waan inni saba guddaa taa'e. Mucichaan garuu kakuu guddaa qaba.
qalqalatti biddeen bishaan naqee fi galaasee fi lafa onaa bara'aa Bersheebaa keessa gatuuf mucaasaa faana manaasaa ishee kana fudhatee bara'aa keessa fudhate sokke. Dhaqee bara'aadhaan geeddee baqqaa akka Waaqayyo si godhe ta'e. Guyyaa muraasa booddee bishaan harkaa dhume, nyaanni harkaa dhume, hundumtuu harkaa dhume, mucaan du'uudhaaf gaggabe. Mucaan du'uudhaaf gaggabe. Mee Waaqayyo mala qaba jedhaa hundi keessa. Waaqayyo waa'ee koof mala qaba jedhaani. Waaqayyo waa'ee keenyaan mala qaba. Mala qaba Waaqayyo. Innaan kana booddee taa'een du'uu mucaa koo laalaa itti darbannaa eeboo tokko jechuun tilmaaman baarri kanaa ala jechuun darbannaa eeboo tokko kan ta'u irraa fagaattee isa iddoo gaarii keessa miti qoraattii jala keessa. Lafi ishee keessa lafa miti lafa fayyaa kaa'an miti lafa du'aa kaa'an fayyaa keessi. Dubbichatu nabdatamu Bersheebaa kee bishaan ba'ee hin beeku. Bersheebaa keessaa fiiddeetti mucaa ishee kan qaqqabsiifattu hin qabdu. Falli hin jiru. Du'uu duwwaa akka isheetti. Qumeera akka isheetti. Waan hundumtuu gabaabbateera akka isheetti. Waan hundumtuu gabaabbateera. Kana booddee iyyannaan namni isheen dhaga'u bineensa yoo ta'e malee mucaan isheen iyya namni dhaga'u hin jiru. Garuu sagaleen isaa dhaga'ameera. Inni dhaga'u Waaqarraa sagalee erge. Ani iyya mucichaa dhaga'eera. Jedha sagalee. Iyya eenyu? Iyya mucichaa dhaga'eera. Mucichi hin du'u. Mucichi hin waraanamu. Mucichi hin awwaalamu. Mucichaa bani fala jedha Waaqayyoon ergamaa Waaqayyoo dhufe. Aggaar gammadde. Boolla qotuu dhufaa jiru seetee gasoo eeddi harka ergamaa keessa. As gaggalagaltee nama bishaan baatee dhufu eeddi. Waaqayyo birmadheera nama bishaan baatee dhufu eeddi. Achi miti rakkoon ija isheerra rakkina jira. Ija keerraa ka'u qolli cubbamee jira. Ameen haleluuyaa. Rakkoon ilaalcha nama baay'ee fite waan ta'eef. Waaqayyo kan godhe Aggaar ija isheerraa godhan fuudhe. Bukkee ilaallaan bishaan mucaa ishee dhugu ishee bukkee tuullamee ta'a. Waan natti tole keessaa hamma qalqala ishee guuttattetti hin dhunnes mucaa ishee bisillaatti. Hin badattee shakkii qabdi gaa. Hin badattee abjuu itti fakkaateera dubbiin. Hin badattee waan shakkiteef hamma qalqalli guututti mucaan garasii iyya isheen asii qalqala guutti. Haleluuyaa. Isheen irtanaa qalqala ishee guuttatti. Ameen haleluuyaa. Gaafa Waaqayyo dhufu duwwaatu guutuu ta'a. Dhaqi gaa'e mucaa kee obaasee jabaa namaa taa'e xiiqeffataa taa'e hin du'u mucaan kee. Hin du'u mucaan kee waliin jedhaan. Jira hin du'u mucaan kee waliin jedhaan. Hin du'u kakuun kee waliin jedhaan. Warri gaggabaabsee yaadu nama mucaan qabu jedhu. Qabdu hin du'u garuu mucaan kee. Sagaleen kee nagaama galgala kana. Sagaleen kee nagaama galgala kana.